Miila dhaabe jimaa kana. Kan balaa hunda biyyaa yaasee faraqaa Oromoo irra deebise jimaa kana. Mootummaan teenya dhiiroo dhagayuu dhabde moo dhageessee nu irraanfatte moo maal keessa jirtii jedha. Kanaafuu wanni leenju mootummaan teenya aboo eega Rabbiiti, mootummaan abbaa biyyaati. Abbaan immoo waan irraanfatu. Qabeenya isaatiis hin irraanfatu. Qabeenyi jimaa qabeenya mootummaati yoo jenne kijiba. Qabeenyi biyyaa keessaa hoo Harargee baasee nahaa jimaa. Jimaan kan mootummaa sababaa ta'e yoo jenne kijiba. Duuba nutuun irraanfanne, mootummaan irraanfachuun ni mala. Adaraa, adaraa, wanni mootummaan jennu, nu yoo ulamaa Itoophiyaa taane, yoo gamtaa Harargee bahaa seennaa taane, yoo ulamaa dhimma Islaamaa taane, mootummaan teenya yoo jimaa kana ka mootummaan keessa jirtu taatees, mootiin mootii olii Rabbi, Rabbi sodaattee mootummaan jimaarraa miila ol fudhattee jimaan akka duritti haamuu deebi'u. Yoo jimaan akka duritti deebi'e, mootummaan bakka deebi'ee jira. Yommuu mootummaan keessa hin jiraatin, mootummaan alaa mana siidaa quban qabaa hin qabdu jechuun waan fakkaataatiin, cal walin nu dhiiftee, cal jechuu tana dhiiftee, naggaadee jimaarraa quufaa jiru, ka abbaan jimaadhaarraa agamaa jiru, adaraa, adaraa, haanurraa qabdu hin jira. Jimaan tagama mootummaa akkas, tagama immoo halaalinnaa haraaminaa isaa ta'a. Akka jedhan halaali jechuun dhagaya. Waanuma Rabbii Rasuul halaal godhe. Haraami jechuun waanuma Rabbii Rasuul haraam godhe. Ijoolleen buluu maariyaadaa tajriidii bira hin dabrin har'a jimaa haraam godhuu hin dandeessu. Ijoolleen halka istanjaan istanjaanaan, amma istanjaan ulaagaa sadii qabdi. Zanniidhaan istanjaa godhan. Edoo bakka sun harkanii humaan jiranii. Edoo shurufkootanii shurufkaan hin jiru. Edoo dhandhamanii dhandhammiin hin jiru.